Wayne. Otoo ollaan kun ufeenarraan baasnee ta'e jira deebi'ee dhufe jechuudha. Otoo meetiin u'uu jetteen iyyine ta'e nan argitan ture. Morma koo baay'ee tokko na dhukkubaara. Laagiddi liqimsa gogorayyuu jechuudha. U'uu jettee otoo iyyine ta'eeti ollaan immoo ufee toonarraan baasne ta'e halkan deebi'ee dhufe jechuudha. Viidiyoo kaleessaa argitanitti baay'een keessanii akka nama deemee edaanni hankee immoo qobaatti si qopheesseera naan jedheera jechuma keessattuu hankee qobaatti si qopheesseera naan jedhe. Erga sabboontuun deemtee inni hin deemne daannaa suma ta'a asuma keessa ta'a. Odoodhuma kana jira hin deemne. Deebi'ee dhufee sanuma balbalallee banaadha ijoolleen barandaa kanarra jiru. Aluma kana jiru balballis banaadha cufamaa miti. Gara galgalaa yeroo waan ta'eef barandaama kanarra jiru ol galuuf jedhanii bakka ollaa kanatu dhufee asiif asiin ollaa kanatu dhufee yeroo jalqabaatiif jechuudha mana keenya lola akka kana arganii gadinarraa baasan jechuudha. Baay'ee tokko jechuudha bakka baay'ee jechuun jiran amma maraateera sadurii caalaa maraateera jechuudha. Hin maraatee amma baay'ee maraateera. Baay'ee tokko maraate jechuudha. Gubatee jira jechuudha. Tokkoffaan anillee karaa tokko bagan jedhe baga amma bagan garaasaa gubeen jedhe amma inni na gubee bagan garaasaa gubeen jedhe akkatti akkan baga boba'een jedhe amma inni dhiigana dhaabaa bahee imimmaan kana imimmaan sammuu koo keessaa fixee mataa kun na dhukkubsee duwwaa na godhee mataa natti zoorsisee bagan jedhe bagan isa gubeen jedhe bagan waan akka kanaa godheen jedhe inni tokko garuu karaa biraa immoo sodaadheen jira jechuudha. Baay'ee tokko akkuma isin jettanii inni galgalaamma bakka xadna gochuuf ture garuu hin tasaakaaneef hin milkoofneef jechuudha. Hin milkoofneef. Innaa anamma eessa naqa isa bira iddoo kaman naqa. Lafa jalan deemu moo iddoo kamin baay'ee keessa mana jijjiiradhu. Mana jijjiiradhu illee nima arga bar. Nima dhufasi. Namni illee itti ma bar. Mana iddoo kam mishigii kamittiin jijjiirradhaan iddoo kamitti jalaa jijjiirradha. Inni waa'ee amma waa'ee mana jijjiirrachuu koo waa'ee maalii koo osoo hin taane wanti isa akkanatti bobeessaa jiru waan an abbaa meetittiin deebi'aa jedheefidha. Dura hamma kanan boba'u ture hin deemayyuu nu dhiisee deema nu tuffata bakka waan akkasii rijeekti na godhee dhiisee deemee kun qobaa jiraataa ture malee deemee iddoo ta'ee jiraataa ture malee hamma kana hirroomu sirraafamnes ture. Amma garuu abbaa meetittiin deebi'adhee waan ani isatti sirbee fi dhiirri immoo gaafa dhiirummaadhaan itti dhufanii of dhabaa namas hin ajjeessa. Ofillee of ajjeessa namallee ajjeessa hin dhiisu jechuudha. Karaa kana baay'ee siireesiidha jechuudha. Karaa kanatti dhufnaan balaadha jechuudha. Kanaaf amma inni maqaa abbaa meetii jedhamu sana dhaga'uun barbaadu tokko abbaa meetii sanallee arguus hin barbaadu. Konnekshinii ana faana akka inni qabaatullee hin barbaadu. Bakka akkuma durii akka inni san beekne anillee san beeknetti kan inni jiraachuu barbaadu jechuudha. Innaa maazarii kiyyatti ammas deebisee bilbileera jechuudha. Maazariin kiyyallee naa bilbiltee waan kana dhiisii naan jetti isheen immoo dhiisii waan ammaa hillikiidhaan itti deemaa jirtu kana dhiisii. Yoo ta'e abbaan meetii siif humaa tokko sii godhuu hin danda'u. Humaa siin ta'u innillee yoo aariidhaa fi akka kana hillikii jira akka kana jedheyyuu boriftaanitti humaa siin godhunni siin baasu. Kanaafuu atillee gaarii miti waan atis barbaaddee osoo hin taane hillikii waan akkanatti deemaa jirta. Aariisaatu waan kanatti si gashaa jira aariisaa malee. Duruu nama hin barbaanne duruu nama isa jibbitee duruu isa maqaa isaa nama dha'u hin barbaanne seenaa isa durii isa darbe sana akkamitti irraanfattee waa'ee isaatti irraanfattee
amma akkas jechaa jirta isa aarsuuf yoo ta'e dhiirri waan akkasiitti dhufnaan nama fixaa nama ajjeesaa isalleen ajjeesuu danda'a ofiillee du'uu danda'a sillee ajjeesuu danda'a karaa itti deemaa jirtu kun sirriidha miti akkani natti metti ati dhuguma kana yaaddee ati dhuguma kana dubbataa jirta taanaan waan hin taane waan badaadha maqaadhaaf illee hin tolu waan akka kanaa dhiisii bakka namuma kamarraayyuu bilisa ta'e ijoollee qofa guddisa ta'ati waa'ee dhiiraa hin odeessini hillikii jira aarii jira jettee isan aarsa jettee waan hin taane keessa galtaa isa aarsuutu hin taane maqaa si badaa maqaa balleessite inni maal aaraa inni maa tarkaanfii fudhata yoo aaree maazariin kiyya waan isheenaan hin jedhin hin jiru jechuudha kan hundumaayyuu itti himee isheenumaan agarre maal miidiyaa laalti moo isheen itti himee bilbila waan hundumaa tokko lamaan itti himatee amma gaa'inni karaa bakka na tuffattee tuffiidha dhiira caalaa isa jedhamu sanaan deemaa ragaa dhiiran caalu dhiirummaadhaan itti dhufnaan waa'ee kanaa nu isinitti himeera dhiirummaadhaan yoo dhufame balaadha ani garuu isuma aarsuu fi isa aarsuufidha isuma gubuufidha jechuudha ammoo manni na gubee na qaqqaammatee na tuffatee baqa waan meeqanaan jedhe waan meeqana godhe meetiidhaanlee abbaa maalii qabdi kun abbaa maalii jira kun jedhe ani immoo kanumatti agarsiisa dheeni bara itti agarsiisuu dhumaafidha bara aarii masaatidha waan hundumaa likkii masaa agarsiisuufidha bara akka dhiira caalu dhuguma wanta agarsiisuufidha garuu inni dhuguma siniin jedha kaleessa bakka maali siniin jedhan waaquma na oolche umaa tokko sinitti himuu hin danda'u yeroo kaan kaameraatu jira yeroo akkas akkasii immoo kacarraa ta'e kaameraa iyyuu qopheeffattu ati anamma deebi'ee iyyuu hin dhufuun se'enni kaleessa akkas ta'e maraatee sabboontuu irratti iyyee uwwedhee maraatee isheellee waa godhee oole ishee mana ishii dhaqaa laa ta'een sodaadhe isheerratti iyyee isheerratti amma kana ta'e ankee moosii kaa'eera kannaan jedhee deeme ankoo moo kunola amma giddii bishaanuu giddii liqimsa waanuma miraamitti xaxna godhu akka ittiin naqabe xaxna godhuuf jechuudha karaa duubaa naqabe karaa duubaa amma baay'ee tokko na dhukkubaara jechuudha kanaafan akka ittiin ta'a inna wal'aansoon kun baay'ee itti siniin jedha haadha manaaf abbaa manaa ciqiqiin isaanii baay'eedha yoo addaan baanis rakkoodha addaan baanii ka'anis waanuma baay'eetu dhataa yoo addaan baatee heerumtis rakkina yoo isatti illee nuti bu'aa miti ni deemee otoo addaan hin bahinutu gaa'ilan jiskiin iddoo barbaade dhaquu danda'a fuudhus danda'a namni isatti dubbatu hin jiru kan dubartii garuu baay'ee rakkisaadha dubartiin bakka mishigiuma wayii dhokattee moo waanuma tokko boolluma keessa fa'aa jiraatti malee yeroo akkasii wanta akkanaa irratti dhufu baay'ee siireesiidha jechuudha baay'ee rakkisaadha na anillee amma akkan godhu wallaalee dhuguma siniin jedha bakka ani hillikii keessa galeen jira xiiqii keessa galeen jira xiiqii ajaa'ibaa keessa galeen jira jechuudha giraa moguudhaaf garaasaa xabbas godhee amma kaleessa akka video sana garaansaa gubatee ol gubatee gadi gubatee jira jechuudha durii akkana hin aaru bar durii akkana hin gubatu anaanna gubee anaanna arrabsee natti garmaamee natti fokkoree waan barbaade jedhee tasii deema amma garuu gubataansaa boba'aansaa kana ergaa sana ergaa obboloota isaas nan ari'anii asii himaas hin barbaadu jedhee jarallee hin dhageenye waan isaan jiran tokkollee jechuudha kunis isa aarseera amma inni anumaa fixuudhaaf jechuudha anumaa fixuudhaaf kan inni akkas balballaa'aa jiru jechuudha abbaa meetiillee isatti argamti inni humna isaatii ole dhugaa dubbachuudha inni humna isaatii olumaa tokko isa godhuullee hin danda'u iddootti isa argus hin jiru akkatti isa argullee hin qabu waan aqee argee akkas godhaa dhokateedha mullee miti inni sadarkaan inni irra jiruuf inni kun irra jirus tokko miti na maazariin kiyyammoo anaa sodaatte baay'ee sodaatte jechuudha haadha mitiire karaa kanaa waan tokko ta'a nama du'aa karaa kanaa afaan kee qabadhu maqaa isaa iyyuu hin dhayinii bakka hin dhayin siru maqaaruma isaan dhayinii silaatoo danda'ame iyyuu mucaachi fuunee isatti geessinee achitti warra taa deebitu isheenis hin diddee dadhabamte
Ama maqaa isaan dhayini seera qabsiifatte miti seera keetiini xumuradhu karaa seera gaa'ila kee karaa seera qabeenya irraa hirmaadhu. Bakka waan jiru hundumaa seerumaan xumuradhu. Isa booda erga seeraan xumurattee mari'anna waan ta'u. Amma garuu nati aariidhaan akkasin godhattee haasoftu lubbuu kee baasaa naan jette. Lubbuudhuma kee baasa bakka. Waan akkasii dhiisati qoosaa miti waan akka kanaayyuu nama ajjeesisa waan akkasii ati badaan beektu waan akka kanaan baay'een beekaa. Waan dhiirri waan akkasii irratti ta'u dhiirri tuffatamuu bakka waan akkasii hin barbaadu jireenya isaa dhaba malee dhiirri akkana hin barbaadu naan jette isheen illee baay'ee na sodaachiste jechuudha. Kanaaf namni baay'een keessanii mana jijjiirradhu naan jettu. Ani garuu mana jijjiirrachuuf birrii baay'ee na barbaachisa. Maallaqa magaala Finfinnee keessa mana kireeffachuu namootuma mana akkana jiraatan mana magaala Finfinnee keessa jiraatanii fi yeroo jijjiirratan baasiisaa isaantu beeka. Warri akkanumaan jedhan garuu baasiisa beekuu dhiisuu danda'u. Baasii baay'ee na gaafachuu danda'ama. Aga 80,000 fana gaafachuu danda'a sirees. Amma manni baay'ee waddadeera. Garmalee manni waddiidha. Baasiinsa baay'eedha. Tiraanispoortiin jira. Dallaalaadhaaf isin kaffalta. Mana kireeffachuufis kireessuufis dallaalaadhaa hin kaffalama parsantiidhaani. Inna baasii baay'ee qaban siniin jedha. Kana waan tokko waan kan biraas hin fidda. Inna maallaqa baay'eedha waan ta'eef ana mana kireeffachuullee hin dandeenye. Waan yaade immoo waan akka abbaa meetii faana waan baay'ee yaade jira garuu isas immoo bakka rakkoodha amma gaa'illi keenya xumuramutti jechuudha. Amma waa'een gaa'ila keenya jira wajjin xumuramutti asuma taa'uun qabaan. Asuma taa'ee asumatti ergan xumuree booda erga jira faana xumuranne booda yoo na gargaare isa boodadha kan ta'u. Malee hin beeku bakkaan mataan kiyya na dhukkubee jira. Wayne maal jettan isinitti barreessame waan tokko waanuma tokko barreessame baay'ee tokko onqoo kiyya na dhukkube mormi kiyya na dhukkube. Na akkasiin jira siniin jedhan isa immoo yaa'usaa sumarraa gadi narraa baasanii ni yeruma sana hin deeme jechuudha. Maal jedhanii jechuudhaatti dudubbatanii akkamitti akkasii sagaleen keessan dhaga'ame isin erga yoomiiti akkas taatan jedhanii hin beekan isaan maal beeku namni koo guyyaa qe'ee keessa namni oolu hin jiru bara. Kanayyuu galgala waan ta'eef galan malee osoo mandara kana bilookii maanirra jiru kana mana 24 qaba bilookiin kun. Bilookiin ani irra jiru kuni mana 24 qaba. Mana 24 kana keessa nama tokko hin argattanilla. Karaan kun hundumtu balballi qulfiidha karaan sunis qulfiidha. Yoo ilaalte nam tokko wayii karaa jiraan yoo gargalu nam tokko jira mana keessa kan oolu jechuudha akka koo. Kanaachuun maan argattan. Dhugumaan siniin jedhamu humtuu hin jiru. Galgala galu ijoollee qofa sagalfaatti mana barumsaatti gala malee maatiin hunduu inni kaan hin daldalaa inni kaan iddoo hojii oola. Galgala galachuudha nama. Kanaaf kana'uu namni kan argame as keessatti galgala waan ta'eef malee yeroo guyyaa ta'e namni hin argamu. Namni dhufee narraa gadi isa baasu hin jiru ture jechuudha. Anyways yoo waan tokko ta'e isumadha. Ana waan tokko ta'e irrannaan jiraadhaala wanti na tokko illee hin jiru. Kanas viidiyoo kana ragaadhaaf waraabbadhe jechuudha waan irra gahe. Kaameeraa kaayee waraabuu hin danda'amne yeroo sana kana garuu ragaadhaaf waraabbachaa jira. Booriftaan na fayyada jechuudha. Inna asin immoo yaada keessan naa barreessaa.